Arrabsaa bar taruun ana nan dhibne. Obsee, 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 obsee. Gaafa live galu Hawwii arrabsaa, gaafa maal jetta'u Hawwii arrabsaa. Mee Hawwimmaan dhiira Oromoo miti, dhiira ambaati miti, ka Oromootu seeraan Dubaayin keessa nagaa jettee cidha namaa dhatte haa jedhee gabba'u, kakataa kakataa gadaa ba'u. Yoo ilmoo qabadhe rakkoon qabu, asaa fidu, haa guddisu. Maali gubachuun hagana ga'e? Ana fakkeenyaaf kun gurraatti filtiroonadhe akkana jiraamtu. Rabbitu na uume, wallahi alhamdulillah, itti gammadaan nama gammachuu ofirraa qaba. Namni kamiyyuu hundi keenya bakka kaani qabna, bakka ka'ee ufa yaadadhu jedhaani. Barsiiriin na godhe mana deebu keessaa ka ka'e waa meeqa, waa meeqa. Wallahi wama takka nan godhu, alhamdulillah. Baga gale. Udu achi bira jiraadhe milkiin qaata na nyaata, milkiin qaata na nyaata isiniin jedha. Akkamitti uffadhee dhiise? Namni tokko dunyaan sifatane amiin jettee cadhiftee fudhatte, hojiidhaan sifaname amiin jettee cadhiftee fudhatte, fayyaa keetiin sifatane amiin jettee fudhattee cadhifte. Amma mee viidiyoo isaa san dhaqa laala. Fayyaa waa hunda dadhabee ijibbaateeti, waa hunda godhee godhee jibbaate. Jaarsa keetu afaan xaraddee jiraate, bultii keessa seenee wallaahi jedhe. Osoo nama namummaa qabu taate, osoo nama dubartiif kabajaa qabu taate, jalqabuma jalqabaatu jaartii isaa ta jalqabaatiif kabajaa godha. Jalqabuma jaartii jalqabaatiif kabajaa godha. Tun bar jaartii amma irra heerumte tuni isiga hiiki na fuudhi jette. Uduu jalqaba taate dubartii narra gaa jetteeti isuma san. Uduu isiinuu nama dubartii kabajaa qabu taate isii fanas qixxe horadhu yookiin naan jettee itti heerumtu yookaan diddee biraa deemti. Yookiin naan immoo romantic inni dalagu bari ani isaan anaa miti, seera dhaabuu anaa miti, ana hiisisuu miti bar. Wallaahi laazim ta milkiitiif milkiin jara ofii ofiitiif iyyuu seerarra wal dhaabaa, wal kakachiisaa waliin deemturraa. Gaafasii intala isaa ulfaa maal godhe seetan? Jaartiif jaarsi wal lolti garaa keessa wal lolanii garaa keessa akkanuma dhiitee tuqee jennaan qaxxi jettee kaatee mana foolisaa foo dhaabattee. Nama warra jaarsaa jaartii walirratti mana foolisaa wal dhaabuu hin dadhabne, nama waraqaa nikaa harkaa qaba jedhee mana seeraa wal afoo dhaabuu hin dadhabne, Hawwii waa godhuu dadhaba bar. Obbo hiriyyaan isaa Nasiruun Faatiin warwaatanii nama achii deebisan irraa hiisiin nama akkasirraayi bar. Wallaahi yoo yaane anaaf hagam garaa laafarree an bar. Isaan garaa naan laafanii achirraa argee itti ofirraa dhiisee jiruu tana bargar Su'uud Arabiyaa dhufeeni. Jireenya isaanii waan keessa beekuuf itti dhiisee bakka kana dhufe. Kanaafiyyuu yoo waa namaan jechuu barbaadu viidiyoo isa namni gaafa haasa'u, gaafa waa dalagu confidence mataa ofiirra yoo qabate comment ofii cufateeti miti. Arrabsuus yoo barbaade comment ofii cufateeti miti. Comment ofii banatee gadi nama arrabsaan. Dhugaan isaa eessa jirti? Dharti isaa eessa jira? Abbaa fedhan ragaa sii ba'a. Bulguu isa caaletu jira, bulguu naan jedha. Bulguun isa hin caalen jirti, bulguun isa caalen jira naan jedha. Bulguun jaartii isaa caalteen jirti naan jedha. Namni nama fayyaa qabu, namni fayyaa qabu, namni sirrii ta'e, namni ofirraa confidence qabu qoricha gurgururra ta'ee, nama arrabsurra ta'e, waan dalagurratti comment isaa 24 sa'a banaa ta'uu qabaan. Comment ofii cufatee of qulqulluu uf fakkeessee "Assalaamu alaikum" jedhee nama arrabsuufuu dhufeetiin jedhe. Dhiira akka dubartiiti. Milkiin dhiira akka dubartiiti. Isinii galee? Dhiira gowwaa sanaxxal argitanii, gowwaa sanaxxal. Maaf bakka kaleessa ka'ee wal maa bakka kaleessa ka'ee of dagata? Namni bakka kaleessa ka'e eessaa ka'e eessa ga'a? Anama fakkeenyaaf bakka kaleessa ka'e kiyyaa hin beeka. Wallaahi laazim bakka kaleessa ka'ee beekaan. Rakkoon fedhe zoona dhufteetiin jette, rakkataa tokkos yoo arge, waan ta'e kamis yoo arge, akka dhabee ka'e beekaa, akka hiyyoomadhu beekaa, akka duroomadhu beekaa. Alhamdulillah, qabeenya hin qabaa miti. Haadha qabeenya ta'e kana keessatti qabeenya kana boru ganama akkan harka sibbi jedhee dhumatu hin beeka. Qabeenyi kun osoo waan keerii qabdu ta'e, Rabbiin biratti qabeenyi nuti akkana ilaallu kuni Rabbiin biratti akka bookeeti. Rabbiin biratti kun bookeedha. Bookeerra namni waa yaani abdirra godhata. Bookeen faayidaa hin qabdu, bookeedha addunyaan tun. Dunyaa bookeef jedhanii obboleettii ofii sihiri gochuun, obboleettii ofii dunyaa jalaa balleessuun, bultii isii Rabbiin isii ijaareetiin jedhe ka'anii hin sagaagalti ilmoo raasaa qabdu. Odoo an nama qulqulluu hin taane, odoo baalagee akkati haasoftu san ta'e, adha bultiin tiyya diiggamte moo hin diiggamne? Kolfi kaa, gammadi kaa. Alhamdulillah, hin diiggamtu kaa. Dhiira gowwaa shamaa, gowwaa shamaa, shamaa osoo hin bilchaanne, shamaa macarrashaa. Qabeenya qabaataniif naman ta'an. Ani qabeenyas yoo taate, kaleessa natu sitti hore, natu lafaa ol si kaase. Rabbii gaditti, Rabbitu riskii teeti, riskii keetii gaditti namni waan itti barate irraa, waan irraa barate, waan itti barate sirreessee kaaya jennaani macaqeessee lafa hin buusu. Ati ammootu Rabbi, ati boru namni nama hin galateeffane Rabbi ofiillee hin galateeffatu. Ati boruu kan keetitti mush namaa miti, Rabbii keetiyyuu hin galateeffatu. Namni mana sihiriif xonqaa irra deemu yoomirraa Rabbi ofii galateeffatuu bale? Alhamdulillah, harama Rabbii afoo jira. Waan fedhes na godhu, sihirii fedhe na godhu, harki kun narraa tortoree narraa bu'us yoo barbaadeetiin jedhe, deemee mana harama Rabbii dhaqa. Harka kiyya kanarra nama na dhiyaadhaa, qubee haayiidhaan kunooti kireemii haati manaa Suudanii irraa fuutee na dibde. An kireemii kana maaf akka isiin na dibde hin beeku. Laala, qubee haa jedha. Ija keessan ilaala. Narratti qara'anii harki kun na iita, na dhukkuba, akkana lafa ol qabee hin danda'u. Sheekatu natti hime kunooti. Harka kiyyarra sihiriin na dalagame, qubee haayiidhaan narra jira. Wanni qubeedhaan narra dalagasiisan. Mee akkamitti dhiisa? Kunooti, harka kiyyarra isinirra isin afoo jira kunooti. Qubee haa jedhu kana argaartanii? Laala, harki kun gaafa achiin akka ka'e ijoollee na bosobbosamee akkan harka kana lafa ol fuudhee hin danda'u, dhiiga asiin na xoxxobuuf ta'a. Wallaahi, dhiyoo tana narraa wanti harki kunuu natti wayyate. Hattaan Abaazar, Aalulkeerii, namoonni hedduu dhufanii gaafa tokko suuqa keessa kufee narra qara'anii jechuudha. Sargii namaa dhaqee, sargii namaa nagayaan taa'ee keessaa galee hin beeku. Hin kufa yookaan ni iyyaa yookaan mata onna fiiga. Kana hunda ka godhe eenyunni? Milkiidha. Kana hunda keessaa kana baasee na kaasee, "Mul'achuu qabda, hojjechuu qabda," naan jedhe eenyu? Qeerroodha. Qeerroo ammoo hamilee itti arrabsullee hin qabu. Isinii galee? Hamilee itti wanaan jedhu hin qabu. Anis hamilee riskii isaatitti bu'uun hin qabu. Garuu ammoo haqni ani irraa qabu yoo jiraate, dhugaa tiyya ilmaan ufiitiin naa kakataa, jaartiif jaarsi illee haqa kiyya miidiyaa kanarratti yoo gadi naa hin baafne taate, ani Rabbiin jalaa hin hafu. Du'aa'ima irra godhataa deema. Fayyaan na sakaalee jalaa cadhisee, waa hunda obsee, Rabbii kiyya dhiifadhee, bakka yaa Rabbi jedhee bakka kanaan ba'ee jennaani, amma ofi jibbaatee intala ilmaan lamaa afur yoo qabaadheen guddifadhaas kenna, nama ilmoo ofiitti boontuu malee hawwiin nama ilmoo ofii gataa deemtuu miti. Yeroo isa ofii kiyyaafuu daa'ima yookiin nama umurii dheeraa biyya Arabaa keessa jiraateeru miti. Ilmoo qabaannan gammachuun guddifadha. Abbaan fedhe ilmoo kiyya waliini na jaalatu yookaan na jaalata, na jibbu yookaan na jibban. Khalaas, wanti inni ammootu gizee hunda fatanaa bulti keessa na baasuu barbaada. Amma immoo yaadee yaadee hunda dadhabdee qaroo kiyya. Dhiirri anamma dubartii nama arrabsuun naan galu, dhiirri akka isaa sun dhiira hin jedhamu. Surreen uffatin gurdii sii bituu, wallahi hisaaba kiyyaa shishinii bituuf moo shiita bituuf, shiita bituu moo shinshinii bituu? Wallahi ala hisaabii dhiira akka isaa isa shiitatti uduu diranii. Akkam dhiirri akkasi gadi ba'ee nama arrabsa? Rabbiin ammoo maaluma jedha? Inshallah, waan Rabbi namaan jedhu gubbaa irratti jedhan dura azaaba keessa yaa Rabbi naa qaxaxaan horom haga azaabaallee isaan dhiisu. Rabbiin haqqii ofii nuu hin dhiisa, garuu ta nama irratti goonu abadan ima hin dhiifne, ima hin dhiifne, wallaahi ima nuu hin dhiifne. Isini galee? Waan namaan goonu.